Kootu kootu. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Hawaasni waan kana amma hordofaa jirtanii fi ka xiqqo bultanii hordoftanilleen ka amma isin dhaqqabee fi turee isin dhaqqabelleen guyyaan har'aa guyyaa ajaa'ibaati. Warri baha biiftuu baha biiftuudhaa jiran baha Itoophiyaa karaa aduun irraa dhuftu karaa ifni irraa Itoophiyaa dhufe karaa ammallee ifni irraa raabsamaa jiru warri jiru jaynootii da'awaa jechuu dandeenya. Jaynootii da'awaa tu har'aa asitti wal gahe. Rabbiin subhaanallah liyaqdiy Allahu amran kaana maf'uula waan xiqqoo niyyanne Rabbi subhaanallah akka waan kana fiixa baasu murteessu waan dabarseef bakka tana wali qabamne carraa guddaadha dirree iidaa dirree dhawaa bira jirra dhaamsi har'a nuti qabnu akka hawaasa ulamaa'ota du'aata hawaasa irraa bakka bu'ee taanee dhaamsi nuti qabnu dhaamsa jabaadha. Waan ni dhiifna jedhan nama hin dhiifne. Waan jalaa hin dhokadha yoo jettillee dhokachuu hin dandeenye. Jalaa hin rafa yoo jettillee rafuu hin dandeenye. Rakkoo hawaasaa, rakkoo ijoollee teenyaa, ijoolleen jiruu jirjiirrachuudhaaf jiruu jirjiirratuudhaaf biyyarraa bahan sababaa fi sababaa alatti illee waantu walitti fidee fi maaltu walitti buusee duuba siidhaa nuti gaa dhibbaa dhibbatti illee beekuu baannu haalli ijoolleen teenya adda wal qooddee maqaa adda addaa nuti ree amma maqaa san akka du'aatatti nutti ulfaata maqaa sanillee ji'uu nutti ulfaata yoo haqiiqaa taate ammoo adda wal qoodanii garee godhanii naannoos ganda walii kennanii wal lolaa jiran naannawa daangaa Suudi Arabiyaati fi Yamanii fi akkuma waliigalatti naannawa kanatti ijoolleen wal miidhaa jirtu waan kanaatu har'aas nu baase. Ni turtanillee hin jiinaa hin turre waan nu tursiisee jira. Yeroo amma duraa ni beektan rakkoon tun gaafa uumamtee baanee lallabaa turre. Gaafa dhiyoo tana eegalamuu deemtu immoo aduu har'aa booda walaa sheekii walaa qeesii tokko yoo nu afaan dhufe isaatu beeka ja'amee eegalame sheeka. Waan aji waan si ajaa'ibsu irraa. Tokko keessan hin beeknu walaa sheekii walaa bari akka itti jaalillee si dhiba sheeka. Akka itti jaabanillee eegalame dhiiroo nama dubbii oowwisu hin taanu jennee oduma garaa nu nyaatu bubbulle. Waa'ee kana keessatti namni aqlii qabu hundi ni beeka. Kabajaan meeqa walirraa fuudhamtee ijoolleen teenya kabajaa wal dhorkitee lubbuu walillee dhiiga walii dhangalaaftee waan dhalti ilma namaa tokko walirratti hin dalayne dalayde tuniree waan hiikkaa biroo barbaachisuumi. Abbummaan fedhe namni duniyaa tanarra jiru namni aqliin isaa fayyaa qabdu namni waan san qeebalu hin jiru. Keessaawuu wanni garaa nama nyaatu joollumti hawaasa tokkoo Joollumti ootaa fi dhaloota tokko hoggaa waan kana walirra dalaydu irra nama ajaa'iba irra garaa nama nyaatalle. Kanaafuu yaa ijoollee teenya hanga dabreewu rabbummaan rahmat isaatiin nu haa dhaqqabu akka warra baha Itoophiyaa jirutti waan kana daqiiqaa isinitti amma lallabnu kanarraa kaasee bakkuma jiru tanatti akka dhaabdan isin gaafanna. Akka abbaa tokkotti, akka obboleeyyanitti, akka ilmaanitti. Ijoolleen tun hundi ilmaan keenya. Rakkoo tana akka bakkuma jirtutti dhaabdan nama karaa adda addaatiin booji'amaan duniyallee seera qaba. Akkanuma ufumaa wal boojitanii harkaa wal qabdan. Namoota qulqulluu waan tokko hin balleessin kan namaa wal lolellee quba hin qabne. Oduma karaa deemuu qabame. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa taziru waaziratu wizra ukhra lubbuun takkallee nuu dilii nama tokko irraa hin gaafatamtu jechuudha. Waan abbaan kiyya balleesse irraa ani hin gaafatamu. Waan ilmi kiyya balleesse illee irraa hin gaafatamu akka shari'atti. Waan kutaa takka balleessiteef kutaa takka adabuun seera takka ilma namaatii fi seera Rabbii keessa illee hin jirre waan ta'eef wanni kun dallansuu biroo nutti fida. Namallee nutti kofalchiisee nullee qaanfachiisee salphannee akkatti deemnu wallaalle. Kanaafuu waan kana asumatti dhaabaa gara nagayaa gara wal tahuu gara fixatuu garasitti akka nuu deebitan asumaanuu dhaamsa dabarsuu barbaannaa. Mirga kiyyaan gaa tarreetti dhiira hedduu jira. Sheekh Jamaal irraa kaafnee dhaamsa wal fakkaataa isiniif dhaamna maqaa hawaasa keenyatiin galatoomaa jazaakumullah. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Salaam sheekha nama narra gurguddaa jira illee. Lakki rabbii mirga si godheen dabarsii kitaabatti akkasi kitaabni akkasi jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa alaikum salaam. Hawaasa keenya warri sagalee teenya tana dhageessan afaan nuti isinii dubbannuun kana kabeeytan ilmaan ootaa ilmaan dhalootaa ilmaan saba tokkoo ilmaan amantaa tokkoo warra biyya tanaas wajji qabnuun madraka arraa kana sheekha dubbiin tun arra booda hin deebitu tafaa'ulumaafuu Inshallah. bakki irraa lallabaa jirru tun magaalaa jaalalaa magaalaa hawaasummaa bakka magaalaa qaroominaa wanni Itoophiyaa tana fakkii Itoophiyaa jechuudha. Itoophiyaa jechuun Itoophiyaa xiqqoo jedhaniin fakkii Itoophiyaati. Itoophiyaa laaluu namni fedhe dire dawa laala. Biyya tana keessatti namni Oromoo, Somaalee, Amaara, Tigiree, Guraagee, Hararii lakkaawin fixu sabaa sablammiin kana bira kutee Faransaay, Araba, Hindii namni hoggaa dubbatullee biyya tanatti afaan wal keessa godheeti yeroo takkatti afaan shaniin dubbata jecha tokko jechuu ergaa takka. Gama jalqabaatiin Amaaranyaa, gamanaan Oromanyaa, gamanaan Somaalenyaa, gamanaan Arabanyaa, gamanaan Hindii wal keessa laaqee dubbata. Magaalaa qaroominaa hargansuu Itoophiyaa jechuun bakka Itoophiyaan hafuura baafattuun hafuurri Itoophiyaa asiin baa beekaa akkasii hubadhaa. Somba Itoophiyaa jedhanii magaalaa irra jirru kana Diredawaa sombiyoo nagee qabaate. Biyyi guutuun nagaya qabaatti. Qaamni guutuun nagaya qaba yoo sombi nagaya qabaate jechuudha. Maaliif jennaan isatu dhiiga qaama keessa wanni godha. Asiin hafuurri baha, asiin sagaleen baati, biyya tana wanni bahus asirraan baati, wanni seenus asirraan seeti. Madraka dirree magaalaa jaalalaa magaalaa Sheekh Amiin Ibroo fa'aa keessa dhaabbannee isinii dubbachuu jirra. Sheekh Amiin qofaa miti biyya guutuu wajjin qaba. Hayyoonni ogeeyyonni akkasuma qabsaa'onni bakki itti wal gayaa turan asi wanni asirraa face biyya hunda wal geessi asirra dhaabbannee isinii dubbachuu jirra arratti irraa booda waan kana. Wanni isiniin jennu obboleeyyan keenya seerattis shari'attis namoomattis wooma takka illettu obboleeyyan wajjin dhalate ilmaan adeerranii maqaa gandaatiin wal yaamanii ganda wali baasanii gandaan wal loluun qaroominaasii miti beekumsaasii miti adaba naamusaasii miti namoomaasii miti kuni gadi galummaadha nama abaarsallee rabbi isinirraa haa qabu nama abaaramee waan akkanaa dalaga arrarraa qabnee wanni isiniin jennu ilmaan obboleeyyanii biyyattuu ka walin lolle biyya namaa keessatti gandakka walin lolle imaltuu keessatti nama maqaa wali baasanii nama miskiina nyaatee garatti hin dhugin nyaatee garatti hin quufin dhugee ka dheebuu hin bahin bahara irraa akka inni ichi ba'een qabanii hamtuu irra dalagan tana rabbiin nu naa didu waan kana ganaa rabbi nutti hin deebisin fuuldurallee islaamummaanis isin qabne obbolummaanis isin qabne namoomummaa namoomaanis isin qabne arra booda ilma abaarame ilma haadha abbaan abaaran ilma gosti abaarte ilma biyyi abaarte ka biyya tanaaf hin tolle ka biyya namaa ta dhaqe saniifis hin tolle yoo taate malee arra booda maqaa gandaatiin walitti deebi'anii wal wal loluu wal miidhuun asitti dhaabbatti nama yoo wal lole nama lama wal lole wal dhufanii wali araarsan badii nama tokkootiif namni tokko hin gaafatamu lamaan wal lole san dhugaa namni lama oguu wal lole wal hin faarsu lamaan jechuu kabiraa jechuu akka walitti hin deebine jechaa dhaamsi guddaan ammoo dhaamnu nama sheeka fakkaatu nama hayyuu fakkaatu nama ogeessa fakkaatu beekaa manguddoo biyyaa ka fakkaatu ka maqaa gandaa himatee dargaggeessaa fi shamarran hawaasa biyyarraa beekana wali buusu abaaramaan kam ishee karra isa kana biyya isaa jiraatu achi isaa jiraatu namni tarkaanfiin irra fudhatamuu qabdu kana nuti asumaan Biyya tana mootummaanis nu wajji itti yaada, biyyi hawaasnis itti yaada, biyyi abbaa irraa baddi yoo baddeesi namoota arraba dheeratu. Ka gandi abaluu akkasi gandi abaluu akkasi jee ganda himatu. Sheekaas yoo ta'e, manguddoos yoo ta'e, abbaa qabeenyaatis yoo ta'e, hattuudhaa nama biyyaaf hin tolle, nama sa'aa namaa sa'aan tolle, alaa manaan tolle, maatii waatiin tolle, mootummaanis asumaan sagalee teenya tana yoo dhageessan Bakka jirtanitti tarkaanfii karra fudhattanii isiniin jenna. Addunyaan silaa'uu bahara. Bahara keessa hogguu deeman dooniidhaan yoo tokko bakka takkaan ure, ka uru san yoo harka qabuu baatan, bishaan achiin nama seenee ganda guutuu liqimsa. Kanaafuu obboleeyyan keenya, ni saalfanne, ni qaanfanne, akka itti dubbannu wallaalle, akka itti dubbannu dhabne. Wannummaan itti arra eeyneewu garanaan garasiin bakka irraa dubbatan hin qabdu dubbiin. Rabbi sodaadhaa, dhaloota sodaadhaa, namooma sodaadhaa. Arra booda waan kana nurraa dhaabaa isiniin jenna. Madraka magaalaa jaalalaa, magaalaa Dirree Dhawaa irraa isinii dabraa jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhaamsa sheekotii teenya warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Waan takka wanni dabaluu barbaadu, hoggaa dura biyyaa baatan wahii akka naannootti, akka dhalootaatti, akka gandaa wayii baatanii kaan kaan wali kannaa, kaan wali kannaa, akka wal beeynu sanii baatanii miti. Eegachi dheeyxan maaliif adda wal qooddan? Kanaa jecha wanni kun hedduu fokkotaadha, safuudha. Warna sirna fokkotaa waan gartee sirni duraanii, sirni kana duraa gartee hawaasa kana adda qooduu ture, amma isin haaree biyya namaa keessatti deebiftan jechuudha. Waan sirni bara wayyaaneedha jechuudha, hawaasa waliin fixuu turan. Isin biyya namaa teessanii, biyya gartee itti silaa jijjiiruuf dheeyxan teessanii, waan fokkottuu, shanyii fokkottuu facaaftanii, shanyiin isin facaaftan san achumatti Rabbi haa dhaabu. Nama hangammaa gartee qabamee waan kanaaf miidhamellee asuma dhaabaa gallakkisaa, waan kana asumaan xumura jechuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya kaarraan tana asii walitti qabamne lillaahi summa littaariikh. Rabbiif jecha, eegas immoo seenaadha. Namni har'a callisees, ka itti gammadelleen, ka irraa calliselleen, ka osoo arkuu akka waan hin arkee hin arkini tehelleen, seenaadha, seenaan isan irraanfattu. Har'a alhamdulillah Rabbiin sheekan babbareedaa kanaa wajjin hin asin nu qabee wali qabamnee waamichaa dabarsuudhaaf dhufuun keenya sababa waa hedduudhaan dhukkubsanneef. Laala, akka nama homaatitti ni dhukkubsanne, ilmuma namaatiin waan akkanaa walirra dalagaa nuun ja'ani. Tan lammaffaadhaa, akka sabaatitti dhukkubsanne, sa ummatuma dhaloota tokkoo, kanuma afaan tokkoo, kanuma abbaa tokkooti akkana wal godhaa jedhan. Ka sadaffaadhaa, ka kanarra hamaa, akka amantiitti dhukkubsanne. Ummata amantii takka himatu, kan islaamummaa waliin qabu saniitu akkana wal godhaahi, akkana walirratti hojjetaahi ja'ama. Dhukkuba karaa meeqaatii bakka tana walin nu fide jechuudha. Saniif wanni nuyi jennu, Rabbi ragaa isinitti haa ta'u, dachii samiin ragaa isinitti haa taatu, malaayikaan nu dhageessullee ragaa isinitti haa taatu. Wanni isiniin jennu, Rabbii keessan sodaadhaa. Arra qalbiin kafayyaan qabnelleen isinirraa dhukkubsa, dhukkuba lammaffaa isinirraa dhukkubsachuudha jira. Kafayyaa qabulleen deebi'ee isinirraa dhukkubsachuudha jira. Waan takkaa gurri namaa hin dhagayin sharri hamtuurraa, takka ta takkaa ijji namaa hin arkin, ta takkaa qalbiin namaa hin yaadin sanii arkaa jirra. Dhalootuma genaa dhufuuf jecha, ilmaa ilmoo keessan, zarii teessan, ilmoo isin booda dhuftu, ilaa guyyaa qiyaamaatti hortee teessanii yaaduudhaaf jecha harka ammatti keessaa fudhadhaa. Allaahumma shahad, Rabbi ragaa haa ta'u, dachii samiin bakki irra dhaabbannu tun, magaalaan tun, warri daawwatu kun ragaa haa ta'u. Dhaamsa gabaabaa anis kanaan dabarsaan isinin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salam wa rahmatullahi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wanni bakka tana nu dhaabaadhaa jiru, akkuma dhageessan kana, obboleeyyan keenya waan ilmaan keenyarraa, obboleeyyan keenyarraa dhagayaadhaa jirru, argaadhaa jirru, bakka teenyutti taa'uu dadhabuu, gurri keenya waan hamtuu dhagahee hirriiba dhabuutu bahaadhiyaarraa bakka tana waliin nu fide. Namni waa sadii waliin qaba. Amantaa, biyyummaa, shanyummaa. Waa sadeen kana wajjin qabaachaadhaa nama deebi'ee wal nyaatu. Wanni inni fakkaatu nama qaama isaa mudhii olii fi mudhii gadii wal lolu fakkaata. Akka nama mudhii gadiin qaamni kun kiyyaa miti jee ifirratti loluuni ciruu abileetti baafatee akkas fakkaata. Hoggaanii fi nama afaan san dubbatu laaltu, namni inni irratti dalgus afaan san dubbatu hogguuni fi laaltu, biyya inni himatu hogguu laaltu, amantaa inni himatu hogguu laaltu, waan aqiliin namaan fuune, waan sammuun namaan dandeenye, waan kanaatiitu deemaadhaa jira. Dhiiroo, hogguu takka takka waan nama jechisiiftu keessa namni kun nama moo suuraa namaatiitu waan kana dalaga waan nama jechisiisu, aqiliin namaa namarraan fuutu. Kanaafuu dhaamsi akka reefun tana dhageenyu obbolummaadha, kan abbummaadha, kan sabummaadha, kan amantii. Aboo, namni waa sadeen kanaan hin bulle, namni waa sadeen kun isa ittiin hin dhagayamne, nama jedhanii waan lakkaa'an hin qabu. Reefu jarri moggarra qaqqabee ani numaa namni kun abaarsallee haqa ni godhataa hun jaa'u hun namaa miti. Namni wanni hangi kun isatti hin dhagayamne bikka toluun hin qabu. Haa taatu, dafnee akka aaruun muka yoo darban waan shidan dhabanii, quba fi ajaa'ibaa muranii firraan darbanii numa wal'aannatan jedhanii. Yaa nama waan kana dhageessu, silaa ni dhageessa, ni garta, arguuf jirta. Rabbii kee sodaadhu, obboleessa kan kee nama nama ta'uu isaatii jecha kabajaa kenniif. Karramnaa banii aadama jedha Rabbiin. Ilma namaa, dhaloota ilmoo namaa kabajaatti goone je. Diinni raaree keessatti hogguunii fi wal lole qaanuuna qaba kaa nama booji'amee harka isaa seenu isa eegu. Akka seera addunyaattis, akka seera islaamaattis kana hunda keessaa qabee waan inni ittiin bulu hin beeynu. Kanaaf isin nama tokko, lammii takka, biyya takka, amantaa takka san dhabd yoo amantaa walis hin hiine, biyyummaa walis hidha. Yoo san hunda dhabdan ammoo biyyummaan namummaa walitti isin hidha. Kanaaf obboleeyyan keenya, maqaa nu balleessitanii, hamba keessa bobboo nu kuttanii, Rabbi sodaadhaa, walirraa harka kaasaa, akka waan san keessanitti deebi'aa fuudhaa nu agarsiisaa. Abbaa kan kee manatti mataa isaa qaqqabde san deebitee ol fuudhuu sirra jirti, mataa isaa ol qabu. Har'a abbaan kan kee mataa maqaa sababa kan keetiin mataa gabbuuseeti hawaasa keessa gabba'uu qaanfatee jira. Haati tante namni waan akkasii dalaytu lammii tanteeta maqaa cabsite san deebitee gammachiisuun asumaan dhaamsa. Abbaa kan kee qaanjessite san akka biyyatti mataa deebitee ol qabuun ani waan sanniin dogoggoree dhiifama naa godhaa jettee. Hundarra kan nama ajaa'ibsiisu, ka dalagerra ka waan san fayyaa dahi je'ee qilleensarra ol bahee gaaza itti naqeef, ruuxii itti afuuf, ka jaynoomse, dilii namticha dalageetii fi ka gammadee waluma qixa. Akkasi quba qabaadhaa. Kanaaf dhaamsa kana nurraa fudhadhaa. Rabbii warra waan dhageen fayyadamu isin haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Anas salfii seeni gaa. Gamachaanuu seeni. Akkasii malee farkaan argattu. Aduu jira, kaameraadha. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiqqoo har'ana dhukkuba silaa akkana dhukkuboonni hin ciisa. Namni ilmaan akkanaa qabu bakka itti ciisu hin qabuu fi bakka tana dhaabbachuu jira malee ka danda'ee bakka tana dhaabbatu miti irra. Ijoollee teenya, lallaba sheekota keenyaa dhageessan. Yoo amantii takka dhugumaan waliin qabaanne, yoo Oromummaa waliin qabaanne, wanni isin dalagaa jirtan akka sabaattis akka amantiittis bidaadha. Oromoon akkana qabaachaa hin turre kaleessa. Akka amantiittis akkana qabaachaa hin turre, qabaachuus hin dandeenyu, niis hin jiraatu akki kun. Wal qooddanii garaa garana baatanii kun kana miidhee kun kana miidhuun, kun kanaa tumsee kun kanaa tumsuun, wanni kana akka amantiittis ajooytuudha, waan irraa dhorkamneedha. Kaleessa abboonni keenya akkana hin turre. Jaarraa abbaa gadaa asii Waaqoo Guutuu barbaaduuf Baale dhaqanii waliin wal ta'anii qabsaa'uu turan. Waan qaban jabeeffatanii tadhaban deemanii waliin barbaaddachaa turan. Harargee fi miti, Arsii fi miti, Oromoo guutuudhaaf dhaabbatanii biyya teenya, saba keenya, biyya teenya bilisoomsina jedhanii jarrisan Harargee fi Arsii irraa, Baale irraa walitti dhufanii waliin deemanii qabsaa'aadhaa turan. Arra ilmaan Jaarraa Abbaa Gadaatii fi ilmaan Waaqoo Guutuutu wal qoodee garaa garana bahee wal miidhu jira jechuun osoo dhageenii jari san maal nuun jaan dhuguma Rabbiitti. Nama waa itti dhageeman, nama waa yaadu, nama waa hubatu, namni jara san seenaa isaanii beeku arra seenaa abbaa ifii gatee seenaa abbaa ifii lafatti irra ejjatee waa waliin miidhu dhugaa Rabbii. Ijoollee teenya karri isin deemaa jirtan karaa miti. Akki isin itti jirtan akkaa miti. Waan kana dhiisaa. Yoo diinni Harargee fakkaatu, diinni Arsii fakkaatu waliin isin fixaa jiraatellee gamaa gamana ija banattanii ofirraa ilaaluu qabdan. Nama hedduu jira kan nu keessa dhalatee guddate, ka afaan keenya nu caalaa beeku, ka aadaa teenya nu caalaa beeku, ka gaafa miidhame nu yaammatu. Yoo namni akkasii waliin isin fixaa jiraatellee bakka tana ofirraa ilaaluu qabdanii. Namni Harargee keessa dhalatee guddate ka Harargee hin ta'in yookaan saba keenya hin ta'in nama biraatii wajjin wali bu'ee Harargee ta'uu kiyyaa fi miidhame yoo jee nama sanii jettanii harka ol kaaftan yoo taate Arsii irratti namni Arsii keessa guddate ka Arsii hin ta'in kanu kana tokkummaa teenya hin feene ka waltaa keenya hin feene jaalalaa fi tokkummaa wajji jiraachuu keenya hin dandeenye gamaa gamanatti wal mari'atee nurratti Arsii fi Harargee ta'ee nurra walaa'ee nurra wal nyaatee nurra wal lolee waan Arsii ta'eef kun na miidhe waan Harargee ta'eef kun na miidhe jee yoo ka waliin isin dha'ullee taate ija banadhaaf irraa laala. Nama hedduun nu keessa jira ka akkasitti tokkummaa teenya hin feene, ka jaalalaan nagayaan wajji jiraachuu keenya hin feene. Lafeen arbaa yoo isii waliin dhawan malee hin cabxuu jenne. Nuti duriis namni akka itti nu cabsaa turan waliin nu dhawaniiti. Takka ifii nu dhawanii nu cabsanii hin beekan, nu waliin dhawanii nu cabsan malee. Arrallee wanni san numa jirti waliin nu dhawanii nu cabsuudhaaf kun nu fakkaatee kun isin fakkaatee garaa garana bahanii nu kana wal nyaachisuudhaatu mala ija banannee waa ofirraa laaluu qabna. Ija banannee maaltu waliin nu fixaa jira? Rakkoon biyyaa isin baafte rakkoo jireenyaati. Kunis rakkoo jireenyaa biyyaa baase, kunas rakkoo jireenyaa biyyaa baase. Karayyoo walitti dhuftan wal jabeeffachuutu isinirraa eegama. Wal mararfachuutu isinirraa eegama. Rakkina biyyaa isin baay'isan injifachuudhaaf tokkummaan harka wal qabattanii fuuldura ce'uu isinirraa barbaachisa malee kara fashaltanii wal nyaattanii wal miitanii wal hiitanii gochi amma isin walirra raawwachaa jirtan gocha maqaa kaasuufillee dubbachuuf himuufillee Afaanin nama ulfaatu Rabbii keen sodaadhaa. Namuu guyyaa qiyaamaa koba koba qabrii seenu teeysan gosti waa takka isiniif hin gootu. Akkuma nabiin keenya jaan salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi man baxxaa bihi amaluhu lam yusri'uhu nasabu nama dalagaan isaa isa kufifte fatanaa gosti isaa fatanaa isa baasuu hin dandeessu akhiratti. Gosummaan gandummaan shanyummaan lagaa fi kutaan waan takka namaan gootu. Ka waa namaa godhu dalagaateeti. Nu hunduu abbaa tokko irraa uumamne. Arsiin ilmaan xummuuggaa bareentooti. Harargeen Ilmaan Morowwaa Bareentooti, ilmaan Humbannaa Bareentooti, ilmaan Qalloo Bareentooti, ilmaan adeerraniiti. Wanti wal nu nyaachisaa takkalleen hin jirtu. Waan waliin dhabne yoo taate malee waan irra wal dhabne takkallee hin qabnu. Wal taanee waan dhabne waliin barbaaddachuu irratti haa fuulleeffannu. Waan kana dhiisaa sheekonni keenya kaarras dhaabbatanii lallaba isiniin gahaa jiran kun Arsii irraa illee bakka bu'anii Harargee irraa illee bakka bu'anii hundinuu ilmaan keenya jedhanii bakka takkaa dhaabbatanii isinin lallabaa jiran Dhugaadha abboota keenya nu lallabeettanii akkuma isaan ilmaan keenya jedhanii qoma dhawatanii isin lallabaa jiran kana yoo isinis abba beeytanii abboomtanii fi amboomtaniif waan gaariidha. Harargee fi Arsiin Harargee fi Baale oollummaa walii qabna, amantii waliin qabna, rabbooma, namooma, soddooma waa dila takka walii qabna. Kana hundaa waan waliin nu hidhu dila kana dhiifnee cirree walitti deemnu yoo taate rakkoodha. Moggaa teessan milladhaa waan waliin isin dhawaa jiru firraa laalaan dhaamsa kiyya lallaba keenya kana rabbiin isin biraan haa gahu warra fudhatee itti hojjetee waliif firoomee wal obboloonfatee waliin deemu rabbi isin haa godhu jenna galatooma ulfaadhaa insha Allah as booda nagaya malee jeequmsa isin irraa dhaga'uu hin qabnu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu du'aayii godha rabbi nu haa fayyisu. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته obboleeyyan keenya ka sagalee teenya tana dhageeysan lallabbii ulamaa'iin teenya lallabu jirtu lallabbii du'aanni lallabu jiru dirree dhawaa keessa magaalaa baha iftuu baha baha aduudha magaalaa Akka reefu jee sheeyni keenya somba somba dirree amma somba Itoophiyaati je biyyi tun yoo sombi fayyaa tahee nagaa taatii jee dhugaadha. Saniifuu inshaallah obboleeyyan keenya arra lallabbiin asii ulamaa'in tun lallabdu silaa namni hoggaa taa'ee waa lallabatu taa'eeti dubbata. Dubbiin teeysan tun arraa dubbii nama teeysiftuu miti. Sheemin faan hoggaa muhaadaraa godhu dhaabbatee muhaadaraa godha. Akkas hin seeyina. Akkasii mi dhaabbatuun har'a dhaabbataan saa kuni dhaabbata lubbuuti dhaabbata lubbuu. Silaa namni taa'ee haasawu namni taa'ee haasawu namni itti lubbuudhaa taa'ee haasawuu hin qabu ol dhaabbatee ol ka'ee dhaabbatee haasawa malee. Saniifuu ilmaan keenya lallabbii ulamaa'iin teenya tun lallabde rabbiin qalbitti isin haa qabu. Obboleeyyan keenya ilmaan keenya nuuf ilmaan hin ba'isin. Akkuma sheekan keenya jaan waa dhabaatu isin baase. Waa harkataaf baatan. Ammoo hireen teeysan wal halaaka taate. Waa harkata dhiisii wal dhabamsiisuudha taate. Namni obboleeyyan wal dhabamsiisuu kaayoon godhatu. Wal utubuu, wal kaasuu, wal gargaaruudha kaayoo godhata. Kaayoon teeysan tun akkuma reefu obboleessi kiyya anas jee abadan waa lafaa miti. Ka afaan keeysan dubbatu isin keeysi jira. Mee nama likkii malee isin keeysaa finiinu duuba isaa qoradha. Gama bahaatii fi gama dhihaarraayis nuti yeroo hedduu gabrummaa irra turre. Namni gabroome waa hedduu irraa hora. Mee hormaata saniif qoradhaa, hormaata saniif qoradhaa. Akka biyyaattis dawwalaa gaafadhaa. Mee achi waa if hin beeytanii. Mee ollaa isaanii qoradhaa. Hoggaa qorattan if bartan. Saniifuu yoo if hoggaas hoggaa yoo akkasitti if bartan baraaramtan. Yookaan kaan ammoo booltii ibiddaa tani warri isin keessa guddatee afaan keessan dubbatu itti isin guuru isinii qotee jira. Gowwoomtee saniin hin dagamin. Dhaamsi nuti akka abbootiitti isinii dhaamnu. Saniin hin dagamin. Boolla ibiddaa taa warri afaan kee dubbatu sii qote saniin hin dagamin. Namticha sammuu isaa baala sammuu nama hadoochu. Ka haadhaa fi abbaa fi safuu warra irraa dhalatee wallaale. San san kaayoon godhat kaayoo isaan godhatin kaayoo isaa san bikkaan ga'uudhaaf tattaaffii hin godhin. Namni sammuu if hadoochi haadhaa fi abbaa hin beeku. Mataa isaatu hin beeku. Takkaa nama sammuu isin hadoocheetu san duree godhattanii jala yaatanii alaakamu jirtan taha. Takka ammoo nama afaan kee dubbatu ka kaayoo si kaayate san jala deemte alaakamu jirta taha. Saniif ilmaan kiyya akkiniin isiniin jennu akka abbootiitti akka dhaamsi sheekotiitti mee if moggaa milladha mee if jala laala namni arraan tana dhaamsa kana dhagaye inshaa Allah akkuma reefu shee Jamaal jee arra booda ni dhaamti dubbiin tun akkuma jee arra booda ni dhaamti inshaa Allah rabbi isinirra haa dhaamsu rabbiin du'aa isinii goona rabbiin isinii kanaas wal haa beeysisu asitti hirriiba nu kuttan Hirriiba itti dhabne teessuma dhabne dhaabbanni kana dhaabbattuun kun akkana dhaabbannu kun waraana keessan kan ichi itti jirtaniitu akkana nu dhaaba laa kanaaf faxee nu dhaabu jira. Saniifuu inshaa Allah ilmaan dhaamsa ulamaa'ii fi dhaga'u dhaamsa haadhaa fi abbaa ofii dhaga'u Dhaamsa saba fi dhaga'u rabbiin isin haa godhu. Dhaamsa gaa kanarra dheereyseetis dubbatuu waan hin dandeenyeef obboleeyyan keenya hedduutu as jira. Hiriyaan teeysaniis kunoo dargaggoon hedduutu isin eegaa. Akka abbootii isinii dhaamne akka ulamaa isinii dhaamne asii achi akka hiriyaa teeysanii dhaamsa hiriyaa teeysanitti isinii dabarsinaa. Dhaamsa hiriyaa teeysanii dhageeffadha inshaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yoonii fi lallabni hanga ammaan tanaa lallabame waa takka bu'aan fidin bu'aa fiduu hin deemu. Ani waan amma sheekhaa fi ustaaz Anas ja'an irraa faallaan qaba. Haga ammaan tanaa gocha Minilikii fi gocha Haile Sillaasee gocha warra dabree komachaa turre. Edaa carra dhabna malee nu keessa namni halafetti haka isaan daraniitu jira jechuun nu gale nu keessa. Uummata jajjabaa Waa takka sheekha diqaalaa isaaniitiin jiina ni qabna. Rabbi isin haa qajeelchu. Jallaa keenya rabbi isin haa qajeelchu. Maarraa nama qaqqaban. Halaafinata fudhachuu maa dadhabna? Nu jallise jalli nulleen jallisuu baanu shayxaana jallise warra maqaa nu balleessuudhaa dhufe minilik faan beeki Itoophiyaatti akkas godhanii lafa tanas falmachuudhaaf. Su maal achi inni falmatuun nu dhibe. Yaa lammii tantoo kottu siin baana. Yaa lammii tantoo kottu siin baana. Anaaf si malee een walii aana. Koo waliif naana. Anaaf si malee een walii aana. Koo waliif naana. Yaa lammii tantoo kottu siin baana. Yaa lammii tantoo kottu siin baana. Anaaf si malee een walii aana. Koo waliif naana. Anamma jarjaraan qaba. Saahiba kiyya tokko inni eega. Beeki saahibnummaan kiyya sunuu arsiidha. Yoonii fi as ganama nama arsiitii wajji galgala nama arsiitii wajji harargee yoo dheexxe yoo baalee dheexxe bakka fedhetti namni keenya wajjin jirra. Wajji oolla wajji bulla walirraa fuuna. Ammoo maqaa kana fudhatanii achirraa maqaa kun baalee kun maarreedhaan jechuudha. Ijoollee teenya haasawaa ishee amiin rabbi isinitti haa qabu. Haasawaa ishee Jamaal asii ol namni biyya tana keessatti Oromoof waa dhaama jaan hin hafne macarrashaadha amma kun. Baqa as booda wanni takka hin hafne yoo niifi rabbi isin beeksiseetuma if hubachiisee isin dhaabe malee nutilleen ifirraa isin hin sodaannu. Wayoo dhaloota keessanii fi isinumarraa waan fuuldura isin qunnamuu taa'u. Ummata Shee Amiin bira tarkaanfate, Shee Jamaal Aliyyii bira tarkaanfate, ummata sheekotii gurguddoo tana, Shee Jamaal Haajii irra tarkaanfate. Sheekotii gurguddoo tana irra tarkaanfatee dabren tahinaa tana ta goolabbii rabbi haa godhu nutilleen abduma akkasii qabna insha Allah as booda as biran kuttu isinii wal bira taa'ee Kadheen gadda akkasii garaftan san bira teessanii dhiifama jettanii mataa wal dhungattan rabbi nu haa agarsiisu. Viidiyoo akkasii yeroo gabaabduu keessatti ta qilleensa irra baatu rabbi nu haa agarsiisu. Isinii aboo hunoo ana akkasii isin rabba isan sheekota kiyya qalbii teessan irraa dhiifama naa godhaa ka jedhu rabbi isin haa godhu. Ifuma keessatti zannii badanii wanna qurramaa turan sheekotiin arraan tana as bahanii dubbatan tun ammoo asii achi rasaasan qabdu sheekotiin. Wanni isaan qaban madaafa si dhawan takka illee hin qaban. Waraana si ergan illee hin qaban. Ammoo Hoggaanii fi yaa Rabbi jara kana atummaan mala nurraa godhi gizee jaan an hin beeku ta'e. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anis dhaamsi kiyya gabaabaadha. Dhaamsa lallabbii ulamaa'iin teenya as dhaabbattee isiniif lallabde kana Rabbi warra qomatti qabatu Rabbi isin haa godhu. As qofaa miti Riyaadirraa isinin lallabuu jiranii, Baaleerraa isinin lallabuu jiranii, bikka jiranii hundaa ulamaa'iin baatee isinin lallabuu jirti. Abbootiin keessan bahanii isinin lallabuu jiran. Dhaamsa kana warra fudhatee hojiitti hojjetu Rabbi isin haa godhu. Gahe isin haa ja'u obboleeyyan kiyya isin warra gaafa dhiyuma tana yeruma gabaabduu keessatti Mana hidhaa Suudii keessatti anarra obboleessi kiyya haa jiraatu waliin je'ee xiqqoo qabu walii qooduu ture. Arra warra, warra lubbuu walii dabarsuu ture santu as garagalee wal miidheen ambiti nu kofalte nu nus jajje obboleen kiyya gahe nun haa ja'u gahe nun haa ja'u Arra booda dhaamsa kana achi waan takka akka rabbi hin agarre nutti nu dhageessisne kanuman dhaamachuu fedha. Warra waan dhaga'ee dalagu irra rabbi nu haa godhu hundi keenya. Dhumurree jirra inshaallah as booda gaa wanni hafe takka illee nuun jirtu araara dhaggeeffanna yoo rabbi fedhee waan dabre kamitti wal dhaannaa nu yaachise isin amma taganaa dabaltan dhiisi hamilee cabxee fi Warra asitti haadha abbaa asi booye fi nama tokko ka hamileen isaa cabxee fi hawaasa duratti akka malee godhan akkamitti wal'aannaa qofaan nu yaachisa malee tun aduu har'aa booda bira dabruu hin qabdu. Kanaafuu asumatti nuti isinirraa dhaamna waan bareedaa isinirraa eeyna Rabbiin fuula dura isinii haa tolchu. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi.